garaan wal dhabde. Naan taane yaa obbole kan jennu sana kana utuma achi wal dhiibnu maaliif jiruudha abbaana. Kan siif gaarii ta'ee kolfa qasaasisu anammoo quuqqaa ta'ee qiseena boosisu. Inni anaan gammachiisee amma dubbachiisu siif immoo ooda ta'ee tasa si callisiisu. Waliif gamaa gamana taane kan deesse haati tokko quuqqaa waliin hubanne na yaachise yaa looko. Kee malee akkan taane naafis kan koo malee utuma akkas jennu qilleensi yoonu gale. Eenyuun komii dubbanna kan wallaate hoonuyi karuma qubni seene immoo dhundhumni seena ayi. Waa tokko wal gorfannuu na dhageessaa reenaani akkasiin akkan milkoofne naa galeera anaani. Meetaayii itti yaadi maali balleessaan keenya utuu walitti dhufne qixanuuf malu teenya. Beellama hin qabatin har'a hireen nu qabnu ija wal keessaa baamnaan bor homaan arginu. Gaafati cabdee teessee ayi jechuun maal buusaa. Fayyaa keenyaan dammaquun galaa gaarii nuuf kuusa. Mana ganama baddee galgala hin eeganii ammuma wal tumsina utuu laftin fagaatini. Ofittummaan machaa'uun badii isa nama gonfa karaa milkii kaachisee gara badiitti oofa. Kun nuuf hin ta'in maaloo sin kadhadha yaatiru karaa nagaatiin malee milkaa'inni hin jiru. Alagaanuu nu ooddata yoo wal nyaannu jeejeefi golumatti fixatu warri dubbiin galeefi. Gaaddidduun sobaan bubbulu hin qaari'a dhugaa dheessee abdiis namaaf hin kennu jaarraawwaniif fageessee dhugaaf dhugaa qabannee utuu himallee duratti waliifis simboo taanee ni ulfaanna diinatti. Garuu akkasiin itti fufnee wal cicciranna taanaani kan koo qofaan na baasaan maal na dhibde itti fufnaani. Naa amani mo'icha miti garbummaattuu nutti cima gaafas gaabbii fidii xuuxxaan yeroon keenya dhuma. Garuu akkasiin itti fufnee wal cicciranna taanaani kan koo qofaan na baasaan maal na dhibde itti fufnaani. Naa amani mo'icha miti garbummaattuu nutti cima gaafas gaabbii fidii xuuxxaan yeroon keenya dhuma.